بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا ربنا سكرنا قمجوب يا لماني رحمة ما كسناني نملك حسي دنيا دين. يا ربنا سكرنا قمجوب يا لماني رحمة ما كان كتيني نملك حسي دنيا دين. أول بسم الله مكاكيتين جلقبي وأنا قلبي يا أنا كسران كتبي نعمتنا ترجمت سقلي داللبي الرب كوناتي سيونا كيرا ددبي غرغار سكي أبددين يا دتيكو كتبي سيكا دردي تنجل كبي نغرغاري يا رحماني رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني. السلام عليكم يا بلادي هو فقينيا الحمد لله جنا ربي خالق كينيا محمد فدا ساكي فدي ولنو كينيا روف كن دين إسلاما أنعم جروف جرينيا أما ننو لافزي يا دول بركينيا من سيا ولينجينيا وربي نو لافزيني رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني. ثم الحمد لله ربي قلت فنه قفت أبولا قريب كيوتنا كنه كان إسلام ما مال سبب برانقمنه كان الرب ما جتش قلبي الرول كاينه كان قصاب قندامنا نونو جدوتنا رقمنه كان قرا ولا جيني دررك ولم بينه إن كول بين سوالم بين سربنا تيسون دساني رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني. نافكني تربي كوبلا نسمتو كان كنت يادو دبدكو يافتو كركو بلوك يا كرايون نغافتو أوانا جدون كبو ربي سنا جالتو إلهي كوتك في جلسنا كايتو ربي سنا مررفتو آمين جدا دكسني رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني. له الحمد والشكر أمسنا فبايتو محبا جد أمة درن فجباتو بايدا كان كيسوتي ديني كان قبتو يا كابو دنده هندي باسين نفسته هابشروا ما سندوكتو هندا سيف بك ربيني رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني. الحمد لله ربي درس كن ديني رحمة ما كان كديني نملك سي دنيا ديني. من ترجو ميماني كنك عندم نسناني رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني. وكه جين كنيا ذاتو في دمباتو إخلاصاني رحمة ما كان كديني نملك سي دنيا ديني. ما للي أنو تنجباتو ربي النور لا ففناني رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني. يا ربنا سكرنا قمجو بي لماني رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني. مؤمن ربي بجد قلبي الرول كايتو جيرا كان جربو وما جد إبزتو أبولاتك جمع ربي دي والجالتو أما اللي روينك يا في داك سنتاتو ربي سنيا مررفتو هند أهل شهادتين رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني. صل وسلم على محمد المصطفى وأهل وأصحابه في الأمتوت خلفا. Dhiira dubartii hundaa muumintootaan gafa jara haqqii dabarsee taraanuun ga'ee fufa. Yaa Allah, rahmanni kee hundaa ga'u cufa. Nuufis nasriin numa dhufa, numaaf ifa ifaan diini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Irra gaarii ummata galee fahmiin islaamaa. Jara Rabbiin milkeesseef sabriidhaaf istiqaama. Khayri jara dubbate dhaloonni waliif dhaama. Himamees himamuufis ilaa yawmal qiyaamaa. Jeeleen hundi katabee walii dabarsaa deema. Wal guddisee fi maqaama badhaasee Rabbal Azzaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Leenjisaa gaarii argannaan dubbiin ganama tolee, barsiisaatu rasuulaa faamii diiniitu galeef. Jarrisa Rabbiif nabii taasifatan jaalalle. Imaaniin qalbii seenee hojii tachi eegalee, obbolummaa wal qaban diiniif ta'an dagalee, jaarota maanaa tiisuuf gamtoomee walii galee. Rabbiin kenneefi dabalee jarrisaaf booji'amnaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Nuufis arjuumi qooda laa ilaaha illallah. Faana jaraa nu buuse gooftaan, alhamdulillah. Faarfame faaruu haqqii mootichi Rabbal Mawlaa. La'in shakartum jedhaa galannaan nuuf dabalaa. Ni'maa isaatti kafarraan barnaamarraa kaffala. Faaruun haqqii Rabbiin malaa inni mootii duniyaa diini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Alhamdulillahi, Rabbi dureessi nu kenne diini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Mee nutti arjoomi himaani kenna kennumne sanaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diini. Akka hojiin keenya taatu fixan baatu ikhlaasaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Maalillee nutti hin jabaatu Rabbiin nurraa laaffifnaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diini. Yaa Ilaahi, si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Yaa kan hiree islaamummaa Rabbi irkaa badhaafamte, kennee ka'ee si faarsee hunda si jaalchifate, nama amri Rabbiif nabii hojiin cimsee qabate, kuntum khayra ummatin shuumee si taasifate, amaanaa diin islaamaa kan si bira kaayyate, milkaa'ee namna fuudhee eeggatee baadhate. Rabbiin kan kee si filate si bira kaayyate diini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Milkaa'ee namnamaan diiniin kun isaa galee, kan jireenya isaa amree Rabbiitiin bahee galee. Inni islaamaa jiraata Rabbumaatu isaa tole, namni islaamaa jiraatu islaamaan olee bule, dhabus qabaatus inni Khaaliqa walii gale. Namni Rabbiin walii galee ni guutamaa fi muraanni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Namni haqqii qabatee yoomillee irra keessa abdii Rabbi isaa qaba, qalbiin isaa dureessa. Ittiin deebi'a dhagai jecha kiyya kaleessa, nama haqqii obse Rabbiin maqaama isaa fageessa. Eessatti of dhiifnaan duniyaa fi akhiraa isa milkeessa. Yaa Rabbi, kun dhageessa, nu laaffisee khidmaa diini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Islaamummaan izzaadha kan ergaasaa hubanne, nu kenni furmaata kee bara baraan gufanne. Akka taanu wallaalle, akka hin taane mudanne, cubbuu nutti hagoogame haqiif jecha gubanne, galata kee immoo dhugaaf baaxil addaan hubanne. Waan diiniif jecha mudanne nu gargaaree taphaataani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Roorroon diiniif sunnaadha dur laaftuutta sin geenye, gufuuf gufaanne haqqee takkumaa gad hin teenye. Hidda diinii buqqisuuf karoora laaftuun keenye waan taarikhni dubbatu ajaa'iba dhageenye diinii rabbiiti eeggata yaadni see galman geenye nuti sanguuma dandeenye taabbannaa khidmaa diinii rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Mee nutti arjoomi yaa Rabbi irra bareeddu imaanii rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Daawaa keenya galmaan keenya ummanni wal nuuf taanaanii rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Nuti fadhu nu milladhu ija kee rahmataatiin rahmatummaa kan keetiin nu milkeessii duniyaa diinii. Nu milkeessii duniyaa diinii gammachuu biyya lamaanii rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaanii rahmatummaa kan keetiin nu milkeessii duniyaa diinii. Rabbiin nu haa taasisu muumina haqiif tumsu nama waa hunda caala amri rabbi isaa dursu. Yaa qabaa nurraa qabii jallataa kee goysu kan hojii taasifate muumina kee cunqursu qabaan kan saatu jabaadhu maaluu kan isaan dursu. Rabbiin nu keessaa goggoysu madda burqaa duwwii rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Nu dirmadhu yaa Allah nu sitti garagalle imaaniin keenya laaftoodha fadlii keerraa kajeelle. Si abdanna yaa Rahmaan ajaa duniyaa akhiraallee yaa obboleewwan diinii kan dhiiraa dubartiillee abshir haqqiin akkuma durii sarras borillee uummata keef walii eegalee ta'uu kajeella Rabbiin rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Diiniin isaa ol nu ta'uudha wanni guddaan ajabnu isa harkaa argannaa beeyna qajeelumaa kadhannu. Karaa isaa malee hin qabnu waan biraa waan abdannu waa'ee tokkummaa islaamaa daawarratti ajabaannu akka harka wal qabanne hidmaa diinii dhaabbannu ergaa walitti dhaammannu kana yaa obbolaa diinii rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Yaa ummata keenya kan afaan kiyya dhageessan yaa obboleewwan islaamaa jiraattan biyya keessa dhaamsa tokkummaa islaamaa kana nu jajjabeessa yaa kan hireen jireenyaa sin baases biyya keessa yaa kan qawlii rabbichaa quraana isaa dhageessan barri bara wahdaati garii maaliif walleeysa. Islaamummaatu qulqulleessa jidduu keessan waa seennaani rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Nana kee karakkinan argee dhaga'ee keessa dhibdee hawaasa keenya biyyooti adda addaa keessa waan fedhellee haa ta'u wanni baateef kaleessa garuu amantii tokkummaa qabda qalbii kee keessa. Qawlee rabbiif rasuulaat wanna hawaasa gamteessa ahwaal ummata garii islaamummaa faallessa naannoodhaan qoode walleeysa maaliif deensaan adeemnaani rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Silaa namni biyya bahee tokko tahee jiraachuuni rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Rakkoo bal'oo wal gaafatee iyyaafatee gamtoomaani rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Walii galee waliin galee dhalootaaf fakkii ta'uuni rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Barri kun kan waliif yaannu waliin yaanu gamtoomaani rahmatummaa kan keetiin nu milkeessii duniyaa diinii. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaanii rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Dur tokkummaadha wanni quwwaa islaamaa jabeesse qalbii ummata garee wanna irratti fageesse. Jidduu ummata Islaamaa haduwween sharrii keesse dhukkuba gosummaatiin wal qoqqoodee walleeyse shayitaanni hinsiif jinnii gammadde kaa wal geesse. Yaada isaa walitti ammeesse gariin gargar wal baafnaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Gandummaa waliin falamuu kan nu ibaadaa godhanne utuu qalbiin gallaalle dubbii keessatti hubanne. Fikiraa gooneetiin tallee silaa yaadne yaadan eenyunu biyya duniyaa kanatti osoo hin argamne. Biyyaaf sanyiirraa dhalatu nam tokkollee hin filanne. Makluuqni kun bakka ofii barbaadetti hin argamne. Rabbiin waan uume hin daganne mirgatti hin qabdu hin saanne. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Bakka itti dhalachuu fedhu filachuu mirga hin qabu. Waan qoodee uumeef hime ilaahin hikmaa qabu. Litaarafuu jedha kan namuu beekuu qabu Rabbiin biratti caalaan kan sodaa isaa qabu. Namni Islaamummaa qabu qaba akka tahuu qabu. Rakkoon siinii yoo walla buuse furmaata isaaf kenna diiniin. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Sababni wal qoqqooduu diinii fahamuu dhabne yookaan feffeeteedhaan of dhaga'uu mudanne. Rabbiin gandaa fi gosaan nama waliin jaalchifne. Indallahi atqaakum waan jaalaniin hubanne. Yoo diiniif maslahaa yaanne addaan nu baase Quraanni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Biyya galle anolle dhayne maalummaa jenna Rabbiini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Diinii tokkummaa qabanne faffacaanee jiraannaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Wahdaa dhabuun kun salphina rakkina biyya lamaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Qaawwa argatee bal'ifatee shayxaanni insi wal jaanni. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Hikma Rabbiin sanyiidhaan qoodee uumeef daganne wal beeyne haa tokkoomnuuf Islaamummaa nu kenne. Ummata tokko taane diinii miine miidhamne bor maal deebisuu teenya fuula Rabbii dhaabbanne. Akka inni jedhe dhiifne akka biraa baafanne amanne jedha hojiin karaa maynee babbanne. Maqaaf amanne keessaan jaahiliyyaa qabanne of dudduuba tarkaanfanne duratti deemuun afnaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Rabbiin kulli waan uumeef dur qadarii murteesse kan gosaaf ganda adda addaa keessaan nu argamsiise hundaaf kennee qoqqoodee afaan fedhe haasofsiise. Kan bifa gurraachomse abbaa fedhe addeesse gama gamana kaa'ee dhiyeesse kan fageesse. Imaanii qofa tokkoomse walitti dhee Islaamummaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Duris aduwwiin diinii takkumaa yoom gatteesse ulamoonni Rabbii dur nama baay'ee barreesse. Galanni kan Rabbiiti hange taate nu geesse sherrii jarri dur geesse ummata addaan fageesse. Dhukkubni kun nu seenuu taarikatu dhageesse qawmee tokko addaan baafte gamaa gamana keesse. Daangaa jidduu jaraa keesse tabbaa dhiibuudhaaf laggeeni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Zabanni isaa dheerannaan dhaloon namaa walleesse akeeka si ganamaa kaayyoo si galmaan geesse. Gosaaf naannoo wal qooduu fuula dura nu geesse dhibdee kana nu seene qalbii keenya tureesse. Diinii Islaamaatiif yaaduu gariitti dukkaneesse. Kan silaa wal jajjabeesse wal gargaaruu khidmaa diinii. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Sababni dubbii kanaa deddeebinee dubbannuuf. Dhukkubatu as jirti kana rakkoo nu qabnu. Obbolummaan nu yeroo hunda kaafnee tuttu'inu. Hanga keessaan amannee nu harka wal qabannu. Akka namuu qalbii irratti dhaabne olma garafannu. Rabbiin biraa mindaan namnu numti waliif rahmannaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Daawaa keenya galmaan keenya ummanni wal nu taanaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Nuti fadhu anu mil'adhu ija kee rahmataatiini. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Mee nutti arjoomi yaa Rabbi irra bareeddu himaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Kenna keetiin nu badhaasee nu obaasee lazzaa diinii. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Qawli Rabbiif Rasuula kanatu qabnu argaa. Nu gamtooma qabaannaan silaa waan namnu akka. Jarri dur walii galee ol fuudhamee sadarkaan akka irratti wal taanaan maaltu nasrii nu dhorkaa. Nu sababaaf taabnaa hamriin hundi Rabbi irkaa. Yaa Rabbanaa arhamnaa minkaa nu gargaarii tabaataani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Yaa jaarsaa dargaggeessaa barataa yaa ulamaa. Yaa dhiiraa yaa dubartii yaa xiqqaa guddaa namaa yaa kan Rabbiin taasise miseensa diin Islaamaa. Gufuun daawaa takaalee tokkummaadhaan fuudhama. Rabbii jennee wal qabnaan insha Allah furamaa. Haqqi diiniitu guutamaa nurraa fuudhama ijaabne. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Yaa Allah fiixaan nu baase yaada muraada keenya. Nu dhiheessi waan silaa nutti taate fageenya. Millaa nabiyyi keetirra deemnaa nu mageenya. Tokkummaa uummata Islaamaa nutti taate jabeenya. Amrii Rabbii dagannee faca'ee yaadni keenya. Qaamaan waliin jiraannaa yaadaan adda adda teenya. Mee akkamiin daawaan keenya fiixaan bahaa yaa ikhwaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Dhibdee keenya nu siin keenya mee nutti arjoomi himaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Qawlii kan kee ol nu qabee nu agarsiis nasrii diinii. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Nu qajeelchee nuuf qajeelchee hamtuu nurratti hin dhiyeessini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Ni'maa keetiin nu milkeessi kenna kennumne sanaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Yaa Ilaahi asi kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Ballama Rabbiin keenya nu seenee otoo qabnu akka irratti tokkoomnaan abadan hin salphannu. Gosa kamuu haa taanu afaan fedhe dubbannu diin Islaamaa qabna nuti addaan hin qoodamnu. Waadaan nuuf argamuudha hajaan guddaan nu qabnu. Waan boreerraa gaafatamnu har'a wal yaadachiisuuni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Ergaan amantii Islaamaa kan ergamaarraa dhaalle akka naannoo fi gandaan gosa nama madaalle. Amantii ilmaan namaa keessatti wal hin jaalle seera guutuudha kaa'e hin daganne maalillee. Hundaaf akaddaan eegaa nama fayawaanallee. Utuu achi keessatti of laallee nurkaan babbatu karaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Keessootti na hubadhu yaada koo wallaalini. Ilaalcha fageeffadhu of jalan ilaalini. Dhaloonni nurraa laalee haala hamaan dhaalini. Ati Islaamaaf jiraatta jaahiliyyaan laalini. Mana boree jeesite mana har'aan jaarini akhiraa kee wallaalini harruma of eeggachuuni rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Bu'aan diiniin islaamaa nuti arjoome keessaa واعتصموا بحبل الله jechuun dhageessa. Ragaan qur'aana caalu hin jiru yaabboleessa. Funyoo rabbii qabachuun tokkoomsee nu jabeessa. Gosaaf gandaan wal qooduun diinirraa nu fageessa. Akhiraa keenya balleessa nu xiqqeessa duniyaa diini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Himaaniin qalbii nu jiise nu diriirse daawaa diini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Jara waan bora nagadatu abdatu kenna rahmaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Nu tokkoomsi nu colloomsi nu gammachiis duniyaa diini. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diini. Haqqi irratti nu ijaare nu gargaare khidmaa diini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Yaa obboleewwan kiyyaa nuuf gahee wallaaluun yaada keenya bal'ifne fageessine alaallu dhaloolli nurraa laalee akka waan khayrii dhaalu nuti islaamaaf jiraannaa jaahiliyyaan dabaallu qawlee rabbii daganne gandaa wal hin madaallu. Kaayyoo uumamne falaallu ifa nuuf kaa'e qur'aanni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Taabbata du'aayina jajjabaannu namoo akka rakkinni keenya dhiyootti nu laalamu. Akka ummanni islaamaa dhibdee qabnu fahamu. Ummata waliif obsee tokkummaatti wal waamu. Dhibdeen keenya gamtooma akka wahdaan argamu. Yoos malee nurraan fuudhamu rakkoon harkaa qabnu kuni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Eega rabbiin amantii diini islaamaa nu kenne jireenyi keenya daawaadha kan irraanfatamne. Nasiyaa kana duraan wal biratti dhiifanne. Akka gariin nu laalee diini islaamaan baqanne akka sababa taane daawaan keenyaan gufanne namoo akka firraa eenyu yakka nurraan eegamne. Keessa beeyne yoo feeyne tola rabbiin qajeeluuni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Eenyu nu qalbii isaatiin zaadiini qajeela garuutu nun qajeelin akkamiin nuuf qajeela. Isin irraan jijjiiruutu jedhu rabba laalaan utoo isin of hin jijjiirin jedha quraana laala. Yoo jiruun keenya taate diin islaamaatiin faalla dammaynee of yaadanne khayrii hojjechuu yaalla. Yoo qajeelan ol qajeelan ta'uu barraa barannaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Dhagaa yaa ummataa nabiyyicha rahmata. Namu milkii barbaada nasrii diini jaallata garuu jalqabni dubbii of sirreessuu gaafata. Adada waa yakkinuun aduwwiin humna argata. Barakaatu godaanaa nasriin nurraa fagaata. Diinii nurkaatti salphataa nu of eeggachuu baannaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Rahmata kee dhuma hin qabne si kadhanne beenuu kenni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Ummata sitti jallate wajjin nun khasaarini. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diini. ربنا ولا تجعلنا مع القوم الهالكين. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Tika keetiin nu tiifadhu min ashraari الظالمين. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diini. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diini. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa kan keetiin nu milkeessi duniyaa diini. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa kan keetiin nu milkeessi duniyaa diini. Yoo nu beekaa jallannee amreen nutti jallataa. Bal'oon nutti dhiphata, balaan nurra dhaabbata. Gufanni dawaa diinii daran nutti baay'ata. Kanaaf waa yakka taate of eegaa wal eeggata. Khayrii bira dhaabbata, waan dur tare toobata. Waan dhorkamne eeggata, waan humni isaa hojjeta. Of eeggatan, ol eeggatan, kenna Rabbii kadhatanii. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Diinii isaa ol nuu qabi Rabbiin nuuf dagaagsu. Amantiin diin Islaamaa kan hin mataarraa faarsu. Amantii namna manee lubbuu caalaa ofittaansu. Kan rakkoo duniyaa akhiraa furee nama baraarsu. Kan khaaliqa makhluuqa jidduu walitti araarsu. Diini zulmii dhidhimsee adlii biyyaaf magarsu. Har'a bornaama milkeessu amri Rabbii eeggannaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Waan amantiin Islaamaa warra hubateef ta'e jarri khayrii nagate biyya duniyaarraa ka'e. Qawmi risaalaa Rabbii ilmaan namaatiin ga'e jarattiin badhaafame daawaa irratti milkaa'e. Hamri Rabbii bakkaan gahee dhiiraa dubartiin isaanii. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Zabana walqixxummaan awaajii Rabbii bahee ummanni amanuun duraa bineensa walitti ta'e. Dhagaha bakka jarri amanee dhagee ga'ee dhaloota khayriin jara himamaarra ga'e. Gumee ummata sanaa Rabbii wahiif nuun gahee. Ejiili Rabbiin jaraaf ta'ee jarra amrii isaatiin bullaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Gaafanni bahee ifoo fajriin diinii ganamaa. Barsiisan duniyaa diinii ergamaa gaariin nama. الصلاة والسلام على نبي الرحمة kanneen ergaan isaanii qalbii seene dhugumaan keessaan dhaamsa gabaabduu si yaadachiisuu deema. Diinii walqixxeessu nama gabra tahee bilisaanii. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Waanan deemuuf yoo Rabbiin gariitti naa mul'ise. Keessatti namnan xiyyeeffadhe irratti dubbise nama ni'imaa Rabbi isaaf kenninaan of guddise. Taayitaa bora shaaramuun miskiinatti roorrise. As keessa tofa laalu waan siiraarraan dubbise. Qawmii Rabbiin gargaare dhimma jaraa furdise. Jaraakki Rabbi mul'ise gargaarsa khaaliqaatiin. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Qarni qadrii ilmaan namaa ifatti baase Islaamni. Rahmatummaa kan keetiin nu milkeessi duniyaa diinii. Injiilii khayrii facaafatee magarfatee oomishnaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Qawlii Rabbii simatanii fudhatanii hojjannaani. Rahmatummaa kan keetiin nu milkeessi duniyaa diinii. Risaala addunyaan gahan bakkaan gahan amri diini. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Naaf hubadhu seenaa miti waan nan dubbachuu bahee hanga gorsa nuuf taatu qofan himuudhaa ka'e. Kunoo gabraa fi mootiin gaafa wal qixxee ta'e zabana khaliifummaan dabaree nu marga'e. Gaaf tokko wal gahiidhaaf waamamee dhaqoo ka'e. Xalayaa Beeytal Maqdis irraa dhufee sagahee. Umar deemuudhaaf ka'ee gabricha isaati waliin. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Gaalattiin deemu baasuu dide Beeytal maalirraa jedhee qabeenya ummataa yoo siin miidhamte narra. Bor Rabbiin na gaafannaan jawaaba isaa dhabuurraa lama taane dabareen teenya gaala kiyyarra. Galaa guduunfatanii qophaahan lameen jara innineef gabrichi isaa bahanii Madiinarraa. Fageenya waan taateef karaan bulaa deeman nam lamaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi dunyaatiini. Wayita Umar biyyarraa miilachi fageeffatee cirracha gammoojjii keessatti kopheensaa cite. Ulee keessa baafatee gurmuutti rarraafatee dabaree dangaalarra gabricha isaa kaayyate. Miila duwwaa fuulduraa deema gaala harkifatee. Kanafaatu har'a yaadatee mootowwan zabbanaa kuni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi dunyaatiini. Uummanna maanaa diinii dhugaan guutee baadhatee. Amreen Rabbiif Rasuula qalbii jaraa dhuunfate. Amiira dawlaa meeqaatu waan akkanaa mudate ayyaana maalummaa diin Islaamaa hubate. Qananiin biyya lafaa yoomeessatti mul'ate. Deemsa karaa fageeffate aduu gammoojjii sanaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi dunyaatiini. Khaadima isaatiin waliin gaala dabareen taa'ee uffannaan inni gaafase uffatee achi gahe. Bakka 11 ol kan erbamee wal gahee erbeenu kallee looniitti kukkutameerra bu'e. Mootii biyyaa meeqaa ta'ee akkas ta'ee maal jettanii? Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi dunyaatiini. Mu'mina Rabbiif of qabee of qaqqabee dhugumaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi dunyaatiini. Khayriin jaraa dubbifamaa dubbatamaa irra gahuuni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi dunyaatiini. Tokkummaa wal hiriirsanii diriirsanii adlii diini. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi dunyaatiini. Rabbi turgeesse mi'eesse jarramri isaatiin bullaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi dunyaatiini. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi dunyaatiini. Biyya Falastiin gahuuf itti dhiyaachuu ka'ee Umar dhufaa jiraachuu uummanni oduu dhagahe. Namu ijumaan arguuf nama akkam akka ta'e waamee walitti dhaamee dhufee fageenya ka'e. Waa'ee isaatu yeroo san dubbatama ol ka'e. Addunyaa keessa wal ga'ee bulchiinsi isaa bal'annaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi dunyaatiini. Gaafa jarrachi ga'uu dabareen akka carraa. Taraan kan gabrichaati namni taa'u gaalarraa jedheen kaadimtichi isaa ammatti dhiyaannerra. Yaa amiiral muuminiin taa'uun ta'uu asirraa ati harkiftee hantaa'e uummanni na argurraa. Utuu dhageen seenne karraa buuf jedhee gaafannaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi dunyaatiini. Jedhee Umar dabaree keetiin teesse gaalarraa. Akkaan sochoone jedhee bakka teesse sanarra. Anis atis namumaa maaliin nan jaala sirraa jedhee gaala harkifatee deeme gara fuuldura. Mootiin biyya eeggatuuf kun fagaatee walirraa. Nama kanaatu ardeerraa jiraatee dabre duraani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi dunyaatiini. Gaafa dawlaan meeqaata marka Islaamaa taatu kanarraa qoqqoodame daangaa baasee wal nyaatu. Biyyi gaafas mootummaa Umar jala jiraatu har'a mootii 20 wayinatti fakkaatu. Anda gadde sanaa ol malee achi gad hin taatu. Akkasiinuu waliin taatu waliin laaftu agartanii. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi dunyaatiini. Umar ibnul Khattaabiin kan shayxaanni sodaatu bakka inni jiruuf karaan irra baheerran baatu. Jaalalli Rabbii guddaa isarraa jiraatu biyya Umariin arguudhaaf waanuma inni fakkaatu. Yeroonni bakka uummanni eeguutachi dhihaatu. Silas waa waliin fakkaatu hin eegamuuf inni kuni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Uummanni eegaa jiru sun kan achitti wal ga'e. Umar mootii biyyoota meeqaa sababa ta'eef waan waraanni isa marsee gamaa gamana ga'e. Kan duula kumaatamaan eegamaa dhufuse Umar jarri dhaga'eef inni kun faalla ta'e. Dubbiin hibaa dhibaa ta'ee amanuuf rakkatanii. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Abbaa Ubaydaan fagootti argee dhaqee simate. Bira gahee ilaalee akkaataa isaa hubatee waan inni uffatee dhufe argee baay'ee rifate. Gallaalu miilatu waajjira kophee baafatee cittuu gurmuutti baata. Uleedhaan rarraafate gaala harkisee deema gabricha irra kaayyate. Hakkisaa kun tulfaate rifate Abbaa Ubaydaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Akkuma ta'uu dhabee of keessa naanneffate jedhee yoo Umar kanaan biyya dura dhaabbate. Uummanni maal nuun jedha jechuutu garaa nyaate. Abbaa Ubaydaan dubbii gadi qabee gaafate. Yaa khaliifaa Islaamaa maaluma si mudate. Biyyees ilaaluuf waamee si eega wal guurrate. Maal akkamiin kanaan kaatee dhufte jedhee gaafannaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Gaafiinsaa kun Umariin ajaa'ibatti taate. Namni na gaafate kun utuu ta'uu baate silaa jidduu keenyatti wanni taate. Ati jaalallee Rabbiif nabii sababa taateef amiinu haadhihi ummaa ta'uudhaan na jabaate. Utuu nama biraa taate silaa naftuudha dubbiini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Jedhee dubbate Umar nutummata xiqqaate. Gadaa jaahiliyyaatiin jaarraa dheeraa salphate. Ummata duubatti hafe addunyaan kun tuffate Rabbiin izzaa Islaamaatiin gubbaarra nu baafate. Izzaa yoom uffannaadhaaf tolfannaatti rarraate. Dubbii jajjabduu dubbate gaafiinsaa sun arsinaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Umar akkuma sanaan ummata bira ga'ee dubbii waamameef dhaqee hojii isaa bakkaan ga'e. Maftaha Beeytal Maqdis dhufee harka isaa ga'ee kanaaf waamamee deeme jedhan Madiinaa ka'e. Anasittan gabaabsaa seenaa dheeraa waan ta'eef gorsa qabaafan keessaa dubbadhee siniin ga'e. Yoo Rabbiin koo qalbii waa haajomtu biraan na gahe. Waan diiniin kun namaaf ta'e wal yaadacheeffannaafani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Xumurarra ergaan koo yaabbolaa koo dhageessaa. Waan ergaa diinii Islaamaa dubbataa turre keessa. Ergaa wal biratti dhiifataa dhufne kaleessa. Nasihaa waan Rabbiin nu laaffise himne keessa. Waan khayrii nu qabaannaan itti fufuuf ba'eessa. Yaada qabdan nu dhaama hamlees nu jajjabeessa. Maal jettume yaadni keessan nasihaa maal naaf dhaamtanii. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Alhamdulillahi Rabbi dureessi nu kenne diini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Mee nutti arjoomi himaani kenna kennumne sanaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Akka hojiin keenya taatuuf ixaan baatu ikhlaasaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Maalillee nutti hin jabaatu Rabbi nurraa laaffifnaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Daawaa keenya galmaan keenya uummanni wal nuuf taanaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Nuti fardhu nu mil'adhu ija kee rahmataatiin. Rahmatummaa kan keetiin nu milkeessii duniyaa diinii. Mee nu tarjoomi yaa Rabbi irra bareeddu himaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Kenna keetiin nu badhaase nu obbaase lazaatiin. Rahmatummaa kan keetiin nu milkeessii duniyaa diinii. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. دين إسلام أرغن وانجالا فضل رب العلا دين إسلام أرغن وانجالا فضل رب العلا باسمك الكريم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله رب العرش العظيم يا الله نبو فردو صراطك المستقيم داندي سكجلا الإسلام أرغني وانجالا فضل رب العلا صلوات الله يا الله وسلام الله يا الله وبارك عليه يا الله محمد خير خلق الله صاحب الرسالة الإسلام أرغني وانجالا فضل رب العلا الصلاة والسلام يا الله على خير الأنام يا الله نبيك الأكرم يا الله أهلي وأصحابي والتابع الأمم نساء ورجالا الإسلام أرغني وانجالا فضل رب العلا السلام عليكم يا الله ورحمته منه يا الله بارك لنا وعليكم يا الله جعل الله بيننا وبينكم أخوة في الله الإسلام أرغني وانجالا فضل رب العلا قفتك دينكمني يا الله واتنا كيفمني يا الله اتنفكيفمنس يا الله نست شاركما قنفني ونعوذ بالله الإسلام أرغني وانجالا فضل رب العلا نؤجي شركرا يا الله تكو قدوسرا يا الله نهاركا كجرا يا الله نو كنت انفراد نراس ولا بوم فلا الإسلام أرغني وانجالا فضل رب العلا ربي تكندسون يا الله نفسي في بلسو يا الله يكي هم سجسو يا الله بدين قدان كربين جبسو صدرك أولا الإسلام أرغني وانجالا فضل رب العلا فضلك أرغني يا الله سيقوف تامني يا الله رسولك هردفني يا الله كرانساني أسيفا جندمني حقيتك جلا الإسلام أرغني وانجالا فضل رب العلا نبي المختار يا الله كم نير ما غاري يا الله الرابوري بخيري يا الله من لاساني ديمونو غارغاري أكنتاني فالا الإسلام أرغني وانجالا فضل رب العلا ثم الصلاة الله يا الله والسلام على يا الله نبي المرسل يا الله محمد أفضل خلق الله صاحب الرسالة الإسلام أرغني وانجالا فضل رب العلا كن رب العلا يا الله بداني وانجالا يا Allah Bareedaa qajeelaa Ya Allah Namni irra deeme dhangaasaa dhaalaa Rabbi isaa kajeellaan In Islaama arganne waan jaalaa fadli rabbalaadha Tolee gooftaan Rahmaan Ya Allah Karaa diini Islaamaa Ya Allah Nuuf kenne waan ni'maa Ya Allah Dunyaa akhiraa nu baase salaama adabamuu jalaa In Islaama arganne waan jaalaa fadli rabbalaadha Rabbiin diin nuu kenne Ya Allah Kadhaa malee arganne Ya Allah Tola badhaafamne Ya Allah Carraa kanaa beeyneen fayyadamne mee maaltu nu mala In Islaama arganne waan jaalaa fadli rabbalaadha Diini caalu Ya Allah Qalbii namaaf yaalu Ya Allah Nama haqliin laalu Ya Allah Nutti arjoome gooftaan haqqiin laalu nu kenne waan caalaa In Islaama arganne waan jaalaa fadli rabbalaadha اللهم هدينا Ya Allah اغفر ذنوبنا Ya Allah واستر عيوبنا Ya Allah أصلح لنا دينا ودنيانا يا ربي يا الله In Islaama arganne waan jaalaa fadli rabbalaadha نهرك كجرة Ya Allah رحمتك ترى Ya Allah إيماني قرر Ya Allah يا ربنا نكاهي قلبي را يسمع لك جلا In Islaama arganne waan jaalaa fadli rabbalaadha يا إلهي قرر Ya Allah نبوس يا رارا Ya Allah وياكن مارا Ya Allah نتيفدو الرابر خسارة وان بين ولا لا In Islaama arganne waan jaalaa fadli rabbalaadha يا الله يا باري Ya Allah تكما نجاري Ya Allah اتنو غرغاري Ya Allah ايو قمتو من تلتي هوجين خير نو تلتي يا مولا In Islaama arganne waan jaalaa fadli rabbalaadha بيت ركو كينيا Ya Allah وحدة أبو كينيا Ya Allah ففجاني تينيا Ya Allah إيسان تركب فتدعوان كينيا نوبني بلبلا In Islaama arganne waan jaalaa fadli rabbalaadha رحمتك ديني Ya Allah أبولي وانديني Ya Allah ديرادو برتيني Ya Allah نوكا حبا جدو ساني عبادة يستلا In Islaama arganne waan jaalaa fadli rabbalaadha حقيتي والوامو Ya Allah كان خيري والسامو Ya Allah تلتو وليفرامو Ya Allah جدهم متى تكانوا فرقامو محبان جلالا In Islaama arganne waan jaalaa fadli rabbalaadha يونو ربي بجنة Ya Allah وليف دبر فنه Ya Allah وحدة ما قرفنه Ya Allah ولا أرقني أرقنا وان دمني نبراك جلان In Islaama arganne waan jaalaa fadli rabbalaadha سكادنا ربي Ya Allah نكل سي قلبي Ya Allah أمتون الرا دربي Ya Allah نفسي يا في لسان الراكبي يسمع لك جلا In Islaama arganne waan jaalaa fadli rabbalaadha قلبي نوها طهرو Ya Allah ور Warra gamtaan waaru Ya Allah gadaa diinii jaaru Ya Allah nu qajeelche Rabbi nu haa gargaaru kenni kansaa caalaa. Diin Islaamaa arganne waan jaalaa fadli Rabbal Aalaa Arganne fadlii kee Ya Allah ergaa nabiyyiin kee Ya Allah nuun gahan amrii kee Ya Allah akka holnuuf itaa'u qawliin kee ol nu baasi jalaa. Diin Islaamaa arganne waan jaalaa fadli Rabbal Aalaa Rabbi yaa Rahmaani Ya Allah rahmata keetiini Ya Allah olaantummaa diini Ya Allah nuuf taasisi harjooma keetiini al-islaamu a'laa. Diin Islaamaa arganne waan jaalaa fadli Rabbal Aalaa Beeyta rakkoo keenya Ya Allah dhibdee keessoo keenya Ya Allah nu si biraan geenya Ya Allah nasrii diinii si kadhataa teenya yoomuu si qajeellaa. Diin Islaamaa arganne waan jaalaa fadli Rabbal Aalaa Yaa malikin naasi Ya Allah hamtuu nurraa kaasi Ya Allah ifa tolnu baasi Ya Allah situ beeka hunda akkaataasi sharrii gubbaaf jalaa. Diin Islaamaa arganne waan jaalaa fadli Rabbal Aalaa Gubaa keessoo keenya Ya Allah beeyta rabbii keenya Ya Allah ukkaamamnee teenya Ya Allah hin dubbannu lugama afaan keenya qabeenu cancalaa. Diin Islaamaa arganne waan jaalaa fadli Rabbal Aalaa Nuuf kenni furmaata Ya Allah Qur'aanni gumaata Ya Allah seeratti hin bulmaata Ya Allah yoo nu gamtaan tolfanne akkaataa nu milkeessuun malaa. Diin Islaamaa arganne waan jaalaa fadli Rabbal Aalaa Kenna kee abdanna Ya Allah yoomuu sitti yaanna Ya Allah ati nuuf dirmannaan Ya Allah dhuunfaaf gamtaan ulaa kee dhaabbanna yaa Rabbi yaa Allah. Diin Islaamaa arganne waan jaalaa fadli Rabbal Aalaa Yaa Rabbi abeeti Ya Allah keessoon kadhaa kooti Ya Allah waa'ee obbolaa kooti Ya Allah diini keeti jecha miidhamteetti ni agarta maulaa. Diin Islaamaa arganne waan jaalaa fadli Rabbal Aalaa Daa'ii fulaamoonni Ya Allah biyya mana diini Ya Allah bira kaayyannaani Ya Allah amaanaa'ee guyya kataanaani moggaasan wanjalaan. Diin Islaamaa arganne waan jaalaa fadli Rabbal Aalaa Rabbi qalbii isaanii Ya Allah guuteef sabriidhaani Ya Allah dhiisiif zambii isaanii Ya Allah nurraa cabsii aduwwoota diini murtiin keetu caalaa. Diin Islaamaa arganne waan jaalaa fadli Rabbal Aalaa Nu afaan hin qabnu Ya Allah kunootu miidhamnu Ya Allah eenyu toliyyaannu Ya Allah si malee namatti mannuu hin qabnu yaa ilaaha laalaa. Diin Islaamaa arganne waan jaalaa fadli Rabbal Aalaa Rabbi sittan iyyaa Ya Allah obboleewwan kiyya Ya Allah kan facaatee biyya Ya Allah gariin takaa lamnaaneen sitti yaannu furi yaa Allah. Diin Islaamaa arganne waan jaalaa fadli Rabbal Aalaa Yaa Rabbi amaana Ya Allah madluuman kee kana Ya Allah si malee nyuttaana Ya Allah karaan nurkaa badeessaan baanaa nu bani balbalaa. Diin Islaamaa arganne waan jaalaa fadli Rabbal Aalaa Sin kadha manzuumaan Ya Allah du'aa hin madluuma Ya Allah fuudhamuunsaa dhuguma Ya Allah yaa obbolaa koo. Rabbitti gungumaa kadhaan yaa tola. Islaama arganne waan jaala fadli rabbal aalaa. Du'aa jabeessa. Yaa Allah. Halkan guyyaa keessa. Yaa Allah. Daran yaa boleessa. Yaa Allah. Rabbiin nu haa baasu roorroo keessa jedha walii galaan. Islaama arganne waan jaala fadli rabbal aalaa. Shirri diin Islaamaa. Yaa Allah. Kan gama nagama. Yaa Allah. Itaasis dhaabama. Yaa Allah. Ol nu kaasi nu kenni karaamaa caccabsee nu jalaa. Islaama arganne waan jaala fadli rabbal aalaa. Diin Islaamaa arganne waan jaala fadli rabbal aalaa. Diin Islaamaa arganne waan jaala fadli rabbal aalaa.